Nagaan waaqayyo isiniif haa ta'u dhaggeeffattoota keenya akkam jirtu kun Aleksoo miidiyaadha. Har'a keessummaa tokko isiniif qabadheen jira. Innis nama isin baay'ee jaallattan nama ayyaanni waaqayyo irra jiru isiniif qabadhee dhiyaadheera. Isa wajjin kallattiimaan gara mata duree keenyatti darbeen dura kallattiidhaan isa wajjin mee wajjin qaba wal barra. Nagaa waaqayyo siif haa ta'u. Sibilee ta'u. Baga nagaan gara Aleksoo miidiyaa dhufte. Baga nagaadhaan eegdan isiniin jenna. Dhaggeeffattoonni keenya guyyaa har'aa kana waan baay'ee nurraa barachuudhaaf taa'anii nu eegu kan nu barsiisu hafuura qulqulluudha. Kan nutti dubbatu hafuura qulqulluudha. Mee jalqaba maqaan kee eenyudha? Eessarraa dhufte? Eessa jiraatta? Maqaan koo Faarfataa Maatiyoos jedhama. Kanan jiraadhu as magaalaa Mattuuti. Wajjin koo Faarfataadha. Faarfannaa duwwaayyuu miti ana wangeelaa bu'es. Mattuu magaalaan jiraadha jechuudha. Gabaabaadhumatti. Gooftaan isa eebbisu Faarfataa Maatii. Faarfataa Maatii asuma waan isinitti barbaadu Faarfataa Maatiin nama baay'ee jaallannu nama ayyaanni waaqayyoo irra jiru. Maatiin Faarfataa duwwaa otoo hin ta'in nama karaa wangeelaallee digirii isaa kun xumuraa jirudha. Nama waaqayyoo nuti baay'ee jaallannu itti fayyadamaa isiniin jenna. Kallattiimaan gara mata duree keenyatti dabarra. Maatii welcome. Har'a mata duree irratti dubbachuu barbaannu mata duree baay'ee murteessaa dhaloonni baay'een irratti nu eegaa jirudha. Dhaloota baay'eedhaaf gaaffii kan ta'edha. Mata dureen kun mata dureen isaa raajummaa kan jedhudha. Raajummaa kan jedhu. Maatii. Raajummaa akkamitti hubattee? Raajummaa jechuun maal jechuudha? Raajummaa jechuun raajummaa jechuun afaan waaqayyoo irraa fuudhamee namni sabaaf waaqayyoon gidduu dhaabbatee dhaamsa waaqayyoo saba isaaf qabu ergaa waaqayyoo saba isaatti dubbachuu barbaadu wanta waaqayyoo kaa fuudhe sana immoo utuu ittiin dabalin utuu irraan hir'isin ergaa kana fuudhee saba waaqayyootiif kan dhiyeessu saba waaqayyootti kan dubbatu wanti dubbatamu kun immoo wanta dudduuba keenyaa yoo ta'es wanta amma nu keessa jiru yoo ta'es wanta gara fuulduraatti immoo ganaa ta'uudhaaf jiru keessumaa waan dabarsinerra wanta gara fuulduraatti ta'uuf jiru namni kan hin beekne namni kan hin hubanne fuudhanii waaqayyoo itti dubbate sirrii itti dubbatame gaafa nama bira ga'u raajummaa jedhama jechuudha. Akka kanatti nu yaadama. Gooftaan isaa eebbisu maatii koo baay'eetu nu ibsite gooftaan barakaa eebbisu gaaffii lammeeffaatiin si darba. Raajummaan kun eessatti kennama? Eenyuuf kennama? Maaliif kennama? Raajummaan kan inni kennamu waaqayyo biraa kennama raajummaan. Sababni isaa raajii kan qabu waaqayyo malee nama miti. Namni dandeettii itti waan tokko raajee waan tokko raawwatu ofiisaatii hin qabu. Sababni isaa waaqayyo biraa raajiin dubbiin raajummaa kennamaa jechuudha. Raajii jechuun wanta gara fuula duraatti ta'uudhaaf jedhu yeroo waaqayyo saba isaatti dubbatu yeroo waaqayyo ijoollee isaatti kiristiyaanotatti yeroo waaqayyo dubbatudha jechuudha. Keessumaa kiristiyaanotatti biyya tokkoof lafa tokkoof saba hundumaatiif yeroo waaqayyo dubbatu jechuudha. Maaliif dubbatama isa jettee fi wanti waaqayyo dubbatuu fi sabni waaqayyo rakkina fuula isaa dura jiru dhiphina fuula isaa dura jiru miidhama fuula isaa dura jiru kiristiyaanummaarraa amantii isaarraa wanta isa kuffisu yookiis rukutu saba kana dudduubatti qorama guddaa dhiphina guddaa ta'ee waan saba kana fuula duraan itti dhufee tokko jireenya sabichaa lama jireenya amantii isaanii akka inni destroy kan godhe harkaan mancaafne kuffisnetti waaqayyo saba kana fuula duratti ergaa guddaa kana argeetu raajotatti dubbateetu itti hima sabi kun of qopheessu akka miidhamnetti akka kufnetti jedheetu waaqayyotu saba isaatti kanaaf jedhee dubbataa jechuudha. Sababni isaa akka sabi kun hin miidhamne isa kanadha jedhee yaadaan
Gooftaan guddaa isaa eebbisu. Gooftaan barakaa eebbisu. Dhugumatti Waaqayyo ergaa guddaa si keessa kaa'eera maqaan isaa eebbifamu. Egaa sabatti raajummaan kan hin dubbatamu sabattidha. Sabatti dubbatamu. Akeekkachiisuudhaaf, gorsuudhaaf, jabeessuudhaaf sabatti biyyatti namatti dubbatamaa jechuudha. Sabichi akka hin dogoggorre daandii qajeelaa qabatee akka adeemu tokko amantii isaatti jabeessuuf jireenya isaa gara fuulduraatti qajeelfama Waaqayyoorra, seera Waaqayyoorra, bommi Waaqayyoorra sabi kun adeemee akka inni socho'uu danda'uufiti Waaqayyotti dubbataa jechuudha sabatti. Gara gaariitti saba kana geessuudhaaf. Qajeelfamni Waaqayyo saba tokko kiristiyaana kanarraa saba amantootarraa qabu qajeelfamni Waaqayyo inni guddaan jireenya bara baraati. Ameen. Jireenya bara baraa bira gahuudhaaf otoo jireenya bara baraa bira hin gahiini rakkina baay'eetu saba kana dura jira. Rakkina hedduu saba kana mudatu. Lola hedduu, gidiraa hedduu, qorama hedduutu jira. Qorama kana keessa gaa sabni kun akkamittiin darbuu danda'a, akkamitti tarkaanfachuu, akkamitti adeemuu danda'a isa jedhuufi sagalee raajummaatti Waaqayyo fayyadamee wangeelli akkuma jiru sagalee raajummaatti immoo Waaqayyo fayyadamee raajotaan Waaqayyo saba isaatti himeetu ilaa beelatu, ilaa rakkinatu, ilaa qoramatu lola akkasiitu isin dura jira kadhadhaa hin ooltu akkasittiin darbitu akkasitti tarkaanfattu jedhee Waaqayyo qajeelfama saba isaatti kenneetu saba isaa Waaqayyo karaa gaarii irra geggeessachuudha. Ameen. Gooftaan isaa eebbisu. Daandiitti Waaqayyo nu geggeessu keessaa inni tokko sagalee raajummaa isa dhugaa. Ameen. Gooftaan guddaa isaa eebbisu. Egaa raajummaan kun erga dubbatamiti Waaqayyo immoo namoota akkamitti dubbata? Karaa namoota akkamiidhaanii saba isaatti dubbata? Waaqayyo kan inni dubbatu namoota ofii isaatiif fo'atee hin dubbata Waaqayyo. Namni ofiin of hin fo'u. Ofiinis adda of hin baasu. Sababni isaa Ermiyaas itti dubbateera Waaqayyo. Maal jedhee itti dubbate? Garaadha keetii keessattan utuu ati hin uumaminanii sabaaf adda si baaseen si uummadhe jedhee itti dubbate. Maaliif Ermiyaas dibamee ayyaanaan itti yaadamee akeeka Waaqayyootiin nama dhalatedha. Ermiyaasis bara raajaa turetti dhalatee guddatee adeemee bara biyya lafaarratti amantoota gidduu adeemee wangeela dubbachaa ture. Sagalee Waaqayyoo haasa'aa ture. Ergaa Waaqayyoo dubbachaa ture saba Israa'elitti rakkachaa ofii, dhiphachaa ofii, ari'atamaa ofii, reebamaa ofii, boo'aa gaddaa dubbii Waaqayyoo kana saba Waaqayyootti himaa nama turedha jechuudha. Waaqayyo karaa nama dhugaa, karaa nama ofii isaatii fo'atee saba isaatti dubbata. Gooftaan barakaa eebbisu. Akkas jechuun Waaqayyotu nama filataa jechuudha. Waaqayyo filata nama. Nama ofii isaatii saba isaatti ittiin dubbatu nama barbaade. Waaqayyo filata malee situ ofiin of filee saba keessa of kaa'amti. Akkas jechuun namoonni ofiin of filanis yookaan namoonni ofiin dubbatanis jiru jechuu keessa. Jiru macaafa qulqulluun dubbata kaa. Jiru. Akkanarraa kan ka'e gaaffiin koo inni itti aanu maal jedhaa? Raajummaan bakka meeqatti qoodamaa akkamitti hubatteen si jedha? Waaqayyo si haa eebbisu. Raajummaan bakka an akka kootti raajummaa bakka lamattan qoodee dubbachuuf fedha. Tokko raajii dhugaa. Lammaffaan raajii sobduu. Waa'ee raajii dhugaas waa'ee raajii sobduus yeroo ammaa saba keenya ganaayyuu itti dubbachuun hin barbaachisu. Sababni isaa bara kana keessa raajii sobduun inni Waaqayyo dubbachaa ture. Inni Gooftaa Yesuus bartootatti himaa ture. Gatii bara kana apply ta'aa dhufe mul'achaa argamaa gatii dhufaa jiruu fi saba kanaaf haaraa ta'a jedhee yaadu. Sababni isaa raajii sobduu nama baay'ataniiru. Macaafni qulqulluunis immoo dubbateera. Haa ta'u maleessaati warri macaafa qulqulluu kana hubachuu, arguu, hubatamuu fi didee baay'een isaanii jiru waan ta'eef waa'ee raajii dhugaa kanaaf waa'ee raajii sobduu kun cimsamee irratti dubbatamu wanta baay'ee gaariidha jedheetii yaada. Kanaaf raajii dhugaadhaaf raajii sobaa jira jechuudha. Gooftaan barakaa eebbisu. Amma amantoota keessaa amantoota gosa garaagaraatu jira. Ammasumaan kan sagantaa kana daawwachaa jirtan dhaggeeffattoota sagantaa keenya namoonni gurguddoo yookaan namoonni hin baranne kan wangeela dubbisne
baay'eetu jira. Kan garaama isaanii gootuudhaani waaqayyo kun fayyisaadha jedhan garraamummaadhaani kan gooftaa kanatti amananii jiraatan jiru. Akkas jechuun kana maleellee namoonni haaraa reefu gara waaqayyootti dhufan jiru. Okay. Kana jechuun waaqayyo sirrii akka ta'e waaqayyo Musaa maalitti beeku dubbate jechuun raawwate jechuutti beeku. Wangeelis akkas jedha. Jechuutti beeku yaa. Bara kanammoo raajonni baay'ee raajota gosa lamatu jira jennee miti raajota sobaa fi raajota dhugaadhaa jennee. Mee raajota sobaa kana sobduu kana raajota soba dubbatan kana eessaa dubbatu akkamitti adda baafanna? Raajonni dhugaan immoo eessaa dubbatu akkamitti warra kanarraati adda baasname? Akkamitti hubattamaa? Raajota sobduu isa jedhamu kana waa'ee raajota sobduu kun egaa baay'ee ulfaataadha. Yeroo ammaa warra akkaataa karaa adeemsa qulqullummaa amantii dhugaadhaan warra adeemuu barbaadan kana challenge yeroo itti nama godhudha. Yeroo itti nama dhiphisu. Waldaan kiristaanaallee yeroo isaanitti amma riskii guddaa miidhama guddaa jala jirti jedhee akka kootti yeroo itti yaadudha. Sababni isaa raajota sobduudhaaf kan dhufuuf dubbiin ergamni isaan lafti isaan fudhatanii hafuura hamaa biraati. Hafuura abbaa sobaati jedha. Seexanni abbaa sobaati jedha. Seexana biraa fudhatu. Sababni isaa waaqayyo biraa fudhatame jennaan dubbii dhugaadha malee dubbii sobaa miti jechuudha. Sababa kanaatiif raajota sobduurraa of eeggadhaa jedha macaafa qulqulluun immoo. Amma namni tokko har'a wangeelli lallabame moshni miiruma amma sagantaa bara ammaa keessatti ta'uun amma iddoo hedduutti hin arginu. Miira addaa keessa shubbisa addaa keessa rivaayivaalii waan fakkaatu gini rivaayivaalii miti waan rivaayivaalii fakkaataa moshiniidha baay'een isaa jechuudha. Wanta miiraan guutu keessa gadi jiruu fi inni amanus dubbii dhugaa dhaga'eef amana baay'een isaa otoo hin taane. Miira situationii sana keessatti argamaa jiru ilaaleeti anis ka'ee tun dhaqee gidduu lixee xinnoo ishee tun jedhee faa isa jedhu hawwaas isas anas qaba. Hawwa of keessaa qabaa. Maybe motorri immoo wardiima dubbii masaa keessaan silayyuu wangeela baay'ee ulallabaa hin jiraniin malee ishee malallaban keessaa motorri immoo fayyinattee iyyuu malattee immoo laphee rukuttee immoo fayyinaaf isa dhufu. Garuu sabi kun dhufee ganaa dhufee gooftaa fudhatee seexana galee gooftaatti amanee jireenyi bara baraa karaa dhugaan jireenyi Kiristoosiin akka ta'e itti dubbachuurra raajonni warra sobduun bara ammaa kana ga'a. Namicha reefuu gooftaatti amanu obboleettii reefuu gooftaatti amantu kana karaan dhugaan jireenyi Kiristoosiidha. Gooftaa Yesuus Kiristoositti amani jedhanii itti dubbachuurra jiru. Waaqayyo akkasiin jedha. Namichi kun immoo waa'ee raajiin beeku. Har'uma dhufe malee. Waaqayyo akkasiin jedha. Ati laa hin darbitu. Maaloon kee akkasi. Maqaan abbaa manaa keetii akkasi. Maqaan haadha manaa keetii akkasi. Sun akkas namichi kun waa'ee maqaa waamuu dhaga'ee galee jireenya dhaga'ee galee. Egaa wanti kun maal ta'a? Gaafa inni galee mana isaatti galee jedhu feedii godha jechuudha. Gadhiisa. Ergichi gadhiisa. Namtichi mana masaa, dukkanuma isaa, giraama isaa, jireenya masa badiisa isaa kaleessaatti dhaqee deebi'aa jechuudha. Kanaaf nama har'aa amansiisanii dhugaa immoo qabu dubbii dhugaa of keessaa gadi hin qabneef waan itti himan hin qaban. Raajichaan qabanii galchu waan ta'eef. Kanaaf iyyuu kiristiyaanni baay'ee nama sabni kun waan dubbii waaqayyoo dhaga'e. Dhugaa Kiristoosii waan hubate sitti fakkaata malee raajii sobduutu saba kana doongessaa jira. Warra akkasiirraa sabni waaqayyoo of eeggachuu qabuun isaanii jedhamayyuu. Gooftaan barakaa eebbisu. Ameen. Egaa asumaanii hordoftoonni Aleksoo miidiyaa dubbii dhugaasa kan Kiristoos wangeela irra jirutti jiraadhaa malee raajii soba icciitii sobaa sanaanii hin gowwoomfamina nama laaltanii deemtu tun ta'in Kiristoosin ilaalaa deemaa. Kiristoos isa fannifame sana ilaalaa deemaa jechaa jira jechuudha bulis keenya. Yaa mootota boqonnaa 13 lakkoofsa 19 kaate madda bishaanii yookiis immoo guutummaa kutichaa yoo dubbiste waa'ee namticha raajicha isa Beet'eeliin keessa jiru
dubbata. Raajiin kun Waaqayyo raajii kanaani Waaqayyo nama Waaqayyo jedhame beekama malee maqaan isaa iyyuu hin qabu. Nama Waaqayyo jedhama. Nama Waaqayyo jechuun nama sirrii akka yaa Waaqayyootti akka yaada Waaqayyootti akka boommi Waaqayyootti akka dubbii Waaqayyootti akka sagalee Waaqayyootti nama adeemu jechuudha. Nama Waaqayyoo kanatu dhufeennaan Waaqayyo dubbiitti dubbatee mooticha duratti nama qajeelaa ta'e gaafa mul'atu gaaf tokko garuu mootichi biyya sana keessaa qubatti qabeedha. Namticha nama Waaqayyo kanatti namtittiin nama dhugaadha beeki. Qubatti qabnaan gatiin ni qubatti qabee waa namaa isatti dubbachaa namtittii kana jedhee gatiin itti dubbatuufi harki isaa akka gogeetta fe'edha macaafa qulqulluun. Harki isaa akka gogeetta fe'edha. Akka gogeetti gaafa hafu deebi'ee immoo namtichi immoo qalbii ofumaayyuu immoo jijjiirrateetu maa jedhee narraa kadhadhaati kottaa namitti kana waamaati Waaqayyoon naa kadhatee harka koo kana naaf deebisu anis akkam fayyutti jedhe. Namichi raajichi kadhatee fi mootichaaf harkisaa fayyee hin deebi'e harkisaa deebi'ee hojjeteef. Nama Waaqayyoodhaan ammayyuu maqaan qabdaan jiru. Inna hin fayyeedha. Gaafa fayyeedhu namtichi mooticha akka jedhe kottu si fuudhee galeen kennaan sii kennuu barbaada. Hin nyaattaa mana kooti. Hin dhugdaa mana kooti. Kottume si fuudhee galaa jennaan. Ani utuuti walakkaa mootummaa kee keessaa walakkaa qabeenya keetii keessaa naa kennite iyyuu jedheenan an si wajjiniinis hin galu si wajjiniinis hin adeemu. Waaqayyo natti meera. Hin nyaatin hin dhugin asii naan jedhee karaarra dhufterra iyyuu deebite hin galin jedhee Waaqayyo na abboomeera. Galu si duukaa itti namatti mootii duukaa galuugaa toorra bara maatii mana mootii dura galu iyyuu dura namatti dura galu. Namittiin nama Waaqayyoo gadi taateef dhugaa iddootti gatee dhufe. Hadiddu malee. Gaaf tokko adeemee raajii sobaan raajii dulloomaan biyyicha keessa jiru jira. Sorry. Raajii dulloomaatu biyyicha keessa moo ture. Dulloomaadha bara biteera. Warra raajii dulloomaa jedhaman kun alii seesuma duriisin dubbatu jirri. Experienceedhaan dubbachuu sin barbaadu aladhiisin oolli wanta afura duwwaa miti. Namicha tokkotu biyya kana dhufe nama Waaqayyoo jedhama. Ergaa dhugaa dubbata. Mootiin iyyuutu harkatti qabee amaaruu irratti dubbatu harki isaa gogeette ijoolleen raajii isa dulloomaa sana galtetti himte. Eessaan baay'inaan farda fe'ate harree isaa fe'ate duukaa tokko. Yeroo namichi nama Waaqayyoo jedhamu kun qilxuu jalataa laga kanarra ceera karaa kana barbaadan dhaganii barbaadan qilxuu jalataa. Maal inni biyya beekte dhufe siidhaa namni Waaqayyoo sun siidhaa. Anadha jedheen. Ameen. Ameen. Galanni Waaqayyoo ta'u. Ameen. Anadha jedhetti dubbate. Gaafa inni ana jedhetti dubbatu kottu kaa ani soo nama Waaqayyooti ani soo raajiidha. Kottuti hin dhugi naa wajjiniin jedhe Waaqayyo immoo maal jedheeraan namicha kanaan namicha sana nama Waaqayyoo kanaan biyya kana keessa hin nyaatin hin dhugin jedhetti dubbate. Namichi raajii fakka raajiitu raajii dogoggorsa dhaabman molaasitti mubeettaa. Raajiitu raajii dogoggorsa. Biyya kana keessa nyaatin lakki anaan Waaqayyo biyya kana nyaatin hin dhugin karaarra dhufte irra deebite hin galee lakki jedhee Waaqayyo natti mala nuti hin deemu jennaaniti maal ani soo raajii akka keetiiti.